Muslimtoota hundaa ergaa xiqqoon qaba. Waan gaarii agarree dhageenyu ajaa'ibaa ergaa keenya hundaa jetaan naaf dhaqqabaa. Muslimtoota hundaa ergaa xiqqoon qaba. Abajdi farreessu keessi waan dabaa ergaa keenya hundaa jetaan naaf dhaqqabaa. بسم الله جاء دبيتو جلقبي الرحمن الرحيم جرير كبيرا متساتي وقدب ارجع جايبا بيانا دكبي وكل يوم الرسالة خدبي خمر بنيرو يسافر راكبي وان الأول قبي دام سساني اسقطبي للبي سنين وجيتو جلقبي دقيا Rakkoo qabee diinni karaa hundaa hannu jalqabee keenyuma fi qabee dura seensee hambaa ergaa keenya hojjaa hajataan naaf dhaqqabaa. Guyyaan harkaa jirra habaasa duriin jirre diiniif duniyaanis waan gaarii nagarree teenya iraarumaa gammachuu waan barreen. Durii hangarraa biyyoonni kaarree rakkoon taantu dhufaa ayootaan bira tarree keessa utuu jabdu nu haa baasu barree humnaan cabnee barree mataan seenne garee wayinu nyaatte sareen nu haa baasu jabaan ergaa keenya hojjaa ajataan naaf dhaqqabaa. Garee abaashitan hin qarreeneetu nama kan qaalisii godhee du'een qabu gumaa hojjaajota keenya adamsuuf akkaama. Hojjechaadhaa jiran galgala ganamaa didaa dinnee didaa hin dhageenyuhumaa tunnuu achi ijaa hin geeballunumaa. Nabiyyi aalamaa hordofuun nu qabaa ergaa teenya hojjaa ajataan naaf dhaqqabaa. Muslimtoota hundaa ergaa xiqqoon qaba. Waan gaarii agarree hin dhageenyu ajaa'ibaa ergaa teenya hojjaa hajataan naaf dhaqqabaa. Muslimtoota hundaa ergaa xiqqoon qaba. Abajdi balleessu nu keessi waan dabaa ergaa teenya hojjaa hajataan naaf dhaqqabaa ergaa teenya hojjaa hajataan naaf dhaqqabaa. Nullallabdi abaash wayyaanee dagalee yaa bardoo alagaa uumamte yaa ulee nullallabdi abaash wayyaanee dagalee shirkooteef martee nu buusuuf eegale muslimtoonni martuu kan ajjiifamilee deemuu danda'u jan Tigraay dhaaqu malee maqalee maqalee aheyyaa maqalee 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 aheyyaa maqalee tan nyaachaa jirtu siif hin geenye wallee galii guddifachuu nu kaate har'allee abaashiin nutuu jikkaawwatte ulee hin beeknu dhageenya isaanii fi sillee hin deemu maqalee waliin duune malee. Nutiin seennu gilee hambeenetti darbaa ergaa teenya hojjaa hajataan naaf dhaqqabaa. Najjaashiin beeknaa hanuun barsiiftan irraa durbarre arrabaa nabiif saabaa irraa ni jaalanna isaa an akkaan isinirraa. Najjaashiin leenca diin qubsiisan nabirraa akka keessanii yoo rabbii gurguraa shirkii babal'isuu waltee kaafiraan qabrii isaa ziyaaruu feenaa wayita biraa deemee laalla malee achiin deeynu warraa tun dalagaa ajjee keessan jirtu bara tun dalagaa ajjee keessan jirtu bara tayaanu waan biraa ta'uuf ta'u waan biraa shirkiin nun dhaqinaa nu dhiisaa jira karaan khayrii waraa ifaan qabne dawaa ergaa tiyya hojjaa jotaan naaf dhaqqabaa. Muslimtoota hundaa ergaa xiqqoon qaba. Abaash diinfalleessu nu keessi waan dabaa ergaa tiyya hojjaa jotaan naaf dhaqqabaa. Abaash diinfalleessu nu keessi waan dabaa ergaa tiyya hojjaa jotaan naaf dhaqqabaa. Hojiin teenya martuu argachuu geebalti dhagayaa hubadhaa shartii lama qabdii tokkoffaan ta'uudha sunnaa nabii irratti lammaffaan rabbumaaf sochiin teenya martii ta'uu qabdii uumaa qindeessuu maletti as keessa achi baanaa ani qabdu geebalti. Hujjaajonni keenya ifeegaa hundumtii nabiin nun ajajne Tigraayin dhagutti abbootiin teenyallee hin deemne duratti. Arran baafnu nutis waan hin jirre dabaa ergaatii hujjaajotaan naaf dhaqqabaa. Kaayyoon isaanii Abaash balleessuu amantii wayyaaniidha wajjin dur wal taatee itti tumkaayoo dallichaa ta'uu beeyne nuti. Isaatu gomsiisee isaanu as nutti tanaaf fuudhee rabbiin dallitti yoo taraasaa galchuudhaaf Abaasharra nutti. Wada Tigraay hedduu ziyaaraa hundumtii wada Tigraay hedduu ziyaaraa nun jetti xayyaaraa sachirraa yaabbattan kaabatti. Qabriin ziyaarru tun tan eenyuuti sitti tan najjaashiiti moo mootan dhallittiiti ani hin beekne kaayoo isaaniin beektu ati sachuman dhaqina adidaa dinne nuti ja'a himaa itti sagaleen lallabaa gargaatii hujjaajotaan naaf dhaqqabaa. Muslimtoota hundaaf ergaa xiqqoon qaba waan gaarii agarreen dhageenyu ajaa'ibaa ergaa teenya hujjaajotaan nu dhaqqabaa. Muslimtoota hundaaf ergaa xiqqoon qaba waan gaarii agarreen dhageenyu ajaa'ibaa ergaa tiyya hujjaajotaan na dhaqqabaa. Horii baay'ee baaftee dhaquu deemta hajjii dhagayaa saba koo gaddaayaa gammoojjii bakka hin taane deettee abaashotaa wajjin kasaartee birraan balleessintee hajjii bu'aa barbaaduudhaaf muumintoota wajjin manaa baatee karaa dhaquuf seente hajjiin baay'ee baaftee horii ilaaltee kuune ijji bilaashii hin godhin Tigraay deettee wajjin bilaashii hin godhin Tigraay deettee wajjin. Hajaan qabdu achi hajaan baateef achi Tigraay deettee achi ittiin hin bittu baajii Tigraay deettee achi ittiin hin bittu baajii hin caaltu gammoojjiin Tigraay tan Arabaa ergaa tiyya hujjaajotaan na dhaqqaboo. Hujjaajonni martuu hanguutuu biyyatti dhaamsa koo kaname fudhadhaa hundumtii warreen bara kana hajji baatan marti. Waan hin jirre bidaa akkam baafne nutti arraab dheenaan wilee karaa taatee haftii irraa gaafatamtan borummoo hundumti. Khayrii baatee sharrii akkan taane sitti si haatiisuu rabbiin sababsa du'atiis abbaa iyyatetti dirma tormi hambaa ergaa tiyya hujjaajotaan na dhaqqabaa. Wayyaaneen hoggayyuu walumaan nu tumti obbo Diyoon dhufti yoo dultu sabatti amantii dha'uudhaaf abaasheen filatti. Amantiis dha'uudhaaf abaasheen filatti abaasheen obbo Diyoon sarootii jaratti khayrii nuu qabanii hafeenuu hundumti. Abaash obbo Diyoon sarootii jaratti khayrii nuu qabanii hafeenuu hundumti. Sareen bootaa irraa nyaattee guutee dutti irraa waan eeggatin gaangeen dhaltu dhalti shaneen galtu galti kullachuu waan jabaa ergaa tiyya hujjaajotaan na dhaqqabaa. Ergaa xumuree hangaan dandeetti isiniin ga'an hundaamsuma kootii waliif daddabarsaa namuu gama keetiin waliif daddabarsee namuu gama keetiin. Baadiyyaa waliin nageenyu ammatti kaabaaf kibbaaf gaddaa gammoojjii kaabaaf kibbaa baddaa kaabaaf kibbaa baddaa gammoojjii biyyattii kun dirqama kiyyaaf keetiif qaysiiti kan hunda namaati iyyaa iyya darbaa ergaa tiyya hujjaajotaan na dhaqqabaa. Muslimtoota hundaaf ergaa xiqqoon qaba. Waan gaarii agarreen dhageenyu ajaa'ibaa ergaa tiyya hujjaajotaan na dhaqqabaa. Muslimtoota hundaaf ergaa xiqqoon qaba. Abaash diin balleessu nu keeysi waan dabaa ergaa tiyya hujjaajotaan na dhaqqabaa. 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 Ergaa tiyya hujjaajotaan na dhaqqabaa.